Kanaafuu mee obbo Nageessoo ati yeroo barataa turteessi yeroo hedduu keessatti warraaqsa ati godhaa turte hedduu gahee guddaa qaba. Mee muuxannoo amma dura yeroo Finfinnee barataa taatee hidhamtees turtee waa hedduu keessa dabarte muuxannoon sun ammoo rakkoo sirra gahe san nama biraarra akka hin geenyeef waan gargaaruuf mee waa'ee sanirraa xiqqoo hanga dhimma keenyatti dabarrutti irraa nu ibsime. Farhan ani University Finfinnee bara 2000 gale. September 2000 University Finfinnee join godhe jechuu. Achiin duuba bara 2000 san yeroo sanitti barataan University Finfinnee waggaan hunduraa bosonni Oromiyaa bosonni keessattuu Baalee fi Gujii keessa gubatee ture. Bosona gubate san dhaamsuu qabna jettee barattoonni University barattoonni ijoolleen Oromoo University adda addaa keessaa deemanii bakka bosonni gubate san dhaamsuudhaaf socho'anii turan. Sochii kana keessatti I think sochiin yeroo sanii socho'anii turan. Mootummaa ce'umsaatiin booda transitional government duuba isa jalqabaa natti fakkaata. Isa jalqabaa jechuun kiyya sochii jabaa akka barattoonni Oromoo gurmooftee sochoote keessaa isa jalqabaati jedhee yaada. Sochii yeroo san barataan Oromoo socho'e sun mootummaadhaaf wanni wayii kenne jechuudha. Akka dawli beelii wayiiti agartee akka bilbila wayii itti dhageessise. Wal jaaraa jiru wal gurmeessaa jiru waan jedhu. Amma yennaa nuti achi seennu san keessatti bara nuti University seennu kana caffeen Oromiyaadha magaala guddoo Oromiyaa Finfinnee irraa gara Adaamaa jijjiira seeraan jechuudha. Heera mootummaa naannoo Oromiyaa saniin Kumaa Dammaqsaa fa'aa magaala guddittiin Adaamaadha ka jedhu bara san jijjiiranii turani. Akkuma nu gibbii galleeti torbaan lama caalaa hin turre barattoonni Oromoo hiriiranii caffee dhaqaniitti deebi'anii anillee wajjii dhaqee arge. Wanni ani yeroo sanitti hubadhe barattoonni Oromoo yeroo san turanii hedduu cimina qabanii hedduu wal qabatanii nulli akkuma dhufneeni tuutoriyaalii jedhanii naannoo irraa dhufne irraa godina irraa ijoolleen koordineetoroota jira. Doormii waliin nu qabanii nu dubbisanii wal nu barsiisanii gurmuu adda addaati jechuudha. Wal nu barsiisanii ammallee haala naannoo University keessa jiru sanis nutti himanii ammas akka isin barnootaanis dhagartee kuftanii University keessaan hin baanellee isin barsiifnaa barnoota xiqqoo ciccimu tokko barattoota turan senior waggaa 3ffaa keessaa barattoonni ciccimoon saqaay jedhaniin ijoollee kun gireedii gaarii fiddu kana isaan finnee akka isaan isin qo'achiisan goonaa akkana wal qabadhaa jabaadhaa jedhanii tooftaa tokko akkaataa akka ilmaan Oromoo dhagartee University san keessa barnootaan dadhabanii kufanii hin baane waan akkasii fa orientation nu kennanii akka nu sabboonummaa kennallee jabeeffannu akka nu dhagartee confidence walirratti horannu nu godhanii dhugumattuu gizee sanitti baran University seenu san barataan Oromoo hunduu abaa'oo yookaan mormituu mootummaa yookaan adda bilisummaa Oromoo jedhamee akkasii yaadamallee akkasuma turellee jechuu dandeetta. Namni tokkolleen an OPDOdha nama ofiin jedhu hin turre yeroo sanitti barataa keessa. Namni akka carraatu ebaluun kun OPDO yoo jedheeni jaarsummaa malee addaan hin galanu akkana naan jedhee jechuudha. Akkuma dhufneen egaa wanni nu qunnamee akkuma siin jedhee tuutoriyaalii sannuu kennee wal barannee ijoolleedhaan wal qabannee achumaan Oromoo tuutoriyaal waan jedhu ture. Barattoota Oromoo akkuma siin jedhu barattoota seeraa keessaa nama barattoota cimaa qabxii olaanaa fidan keessaa fidanii filoosofii fi barnoota akka loojikii jedhamu nu kennan ture. Economics departmentii irrallee nama fidanii barnoota economics torbaanti guyyaa tokkuma guyyaa lamaan beeku guyyaa tokko ta'u torbaan lama guyyaa tokko ta'u kilaasii duwwaa barbaadanii akkasitti dhagartee nu jajjabeessu ture. Shittiin qormaata hin argamu yeroo baay'ee akka dhokatee haala adda addaatiin qabu jira. Isa kanallee walii qabaniiti akka nu walirraa fuunee fayyadamnu fa nu godhu ture. Dhugumattuu akka nuti Oromummaa keenyatti walitti hirkannee ittiin boonu akka nuti Oromummaa keenya kana dhagartee Oromummaan waan jabdu jaalala jabinna jennee akka nuti ittiin boonu nu godhan jechuu barattoonni yeroo sanii University Finfinnee keessa barasan keessa wanni ture isa kana. Garuu maaltu nu qunname gara ji'a
January keessa ji'a 5 akkuma turreen barsiisaa wayii barsiisaan departmentii sociology jedhamu tokko saba maqaa Oromoon hin feeneen kilaasii keessatti maqaa Oromoon hin jaalanne ka jarri ittiin nu arrabsan san jedhee dubbatee waan gaariin ta'in dubbate jedhame. Ijoollee wayii namicha achi baatee rukuttee jechuu barattoonni rukuttee isa sanii wal qabatee ijoollee ta'an hidhanii ijoolleen ta'an hidhamuu qabdu nu baasaa ka jedhu sochii ture jechuudha kampaasii san keessatti. Sochii san keessa haaluma gaariidhaan nu illeen fireeshiin bara sanii akka fireeshiin gizee hedduu waa sodaatti jedhanii fireeshiin bara kennaa garuu mataa buunee hirmaanne barataa hedduu hidhamee barataa doormee nu caccabsanii nu seenanii nu tumanii maybe gama tokkoon mallas fa'aa bayeeti የስኒ ሻይ ማዕበል ነው jedhee akka tuffatuu godheeti haa jedhu malee sochiin sunuyyuu waan guddaa dhaamsa guddaa dabarsee ture. Garuu gara baruma san keessa bara 2001 gara semestera lammaffaa keessa immoo mallasii fi gruppii TPLF bakka lama dhootee ture yeroo sanitti gruppiin CA fi Tawoldeefaa jedhamu gurmuun tokko TPLFin koreen jiddu galeessa nama 30 turan Polit Bureau jedhama. Polit Bureau isaan nama 30 turanii walqixa bakka lama dhoowan jechuudha dhimmoota adda addaa irra wal dhabanii tokkoffaa mallasillee firraa jijjiiruu warra fedhu jira. Lola Eertiraatiin booda gartee isaanii jijjiirra ka jedhu jira. Mallasiin kun gartee haadhaan Eertiraadha. Tigraay qulqullullee miti warri Tigraay immoo I think gurmuun gariin achuma keessa naannummaa isaanillee naannummaa waan qabanuuf normally amma TPLF keessatti naannoon olaantummaa qabdu Ashaa jedhamti. Ashaa jechuun Adwaa, Shiree, Addigraat. Naannoo kana sadiin Tigree keessa namni Adwaan biyya mallasiifaadha. Abbooy Sibaat falleen maaniin falleen warri hiwaati deeme kun hedduun isaanii isaan kana. Ilmaan baalabbaataa ta'anii ammoo ka Alula Abbaa Naggaa namni jedhamu namni dur Eertiraa bulchaa ture falleen biyya keenya irraa dhalatee nu cimoodha warri jedhu biraa kan warri gara siyyee kun Tambeen warri jedhamu fi warri naannoo Maqalee kun wanni gahaa hin qabnu ka jedhutti isaan jidduu rakkoon ture. Rakkoo ture sanii wal qabatee wal hidhanii isaan wal dadhabsiisanii turan. Yeroo san keessatti warri Amaaraa akka Dr. Biraanuu Naggaatii fi Professor Massuun Waldamaaram jedhamu barattoota yaamaniitu kiraayisisii yoggaa jara jidduu kiraayisisiin ture santi. Tokko kana jedhaa kun kana jedhaa isiin wal dhabdii isin immoo barattoonni maaliif mirga keessan hin gaafanne mirga keessan gaafattan immoo waa fagoo mootummaan haa kufuu sun haa ta'uu san haa ta'uu adoon ta'in waanuma isin biraa gaafadha nyaanni nuun sirroofne fajedha. Fakkeenyaaf waldaa barattootaa qabdu student council qabdu yoo injira teetee mirga bilisa ta'anii waa barreessuu waa katabuu gazeexaa qaba yuunivarsiitii keessa qabdu gazeexaan barattootaa jira jedhanii waan akkanaa kana nu gaafatanii jechuudha. Kora wayii godhaniitu bakka beeraa tiyaatirii miti beeraa ilootorii bakka jedhamu godhamee gara piyaasaa kanatti achirraa kan ka'e sochiin ammoo mormiin jalqabee mormiin kun mata durummaadhaan ijoollee ilaalcha yuunitii qabanuu fi Itoophiyaan yuunitii qabanutti jalqabe. Student council gaafii student council saniif gaafii bilisummaa gaafii academic freedom argachuu qabnaa mirgoota achuma yuunivarsiitii keessatti barataan argatu qabu kaasan jechuudha. Gaafiin kun ka'ee nu oowwee nutilleen akka ijoollee Oromootiin mari'annee garee kan qabanna gurmuu kan qabanna yoo cadhisnee hin baranna jenne nama mootummaa kana deeggare teena yoo ammoo jara kanallee makamne kaayoon isaaniitiif teennallee waliin hin deemtu maal goona jennaan barnootan dhiifnaa jeequmsa mataan buunu saniin mormii kennallee argisiifachaa akkanumatti haa deemnu jennee jidduu deemne garuu jidduu deeman ta'e nun baasne dubbiin dhattee booda gibbii keessatti warri federaal poolisii fideen tumee nu caccabsee gibbii keessaa nu aranii achiin duuba barnoota yoon deebine teete hin ari'amtu wanni jedhu dhufe akka yeroo isaan jedhan sanitti barnoota hin jalqabne nuti hin didne achirra tarkaanfii nurra fudhatanii waggaa tokkoof nu gursanii jechuudha. Waggaa tokkoof ari'amne 2002 April 10 gara wanni jeequmsa ka ture gara Meeyii kana keessa guffamne waggaa saniitti deebinee jechuudha. Akka lakkoofsa Itoophiyaa 1993 ture 1994 Aprilitti waggaa isaatitti yuunivarsiitiitti deebinee achirraatii wanni ture wanni biraa
kan irratti sirriitti ibsuu danda'u bara 2003 keessa dhuma 2003 naannoo December kana kaasee dubbiin master planii miti yeroo sanitti magaalli guddoon Oromiyaadhaa Finfinnee irraa gara Adaamaa deemuu qaba jedhu baay'ee cimee dhufe jechuudha. Yeroo sanitti murtee duruu murteessan 2000 irratti murteessaniitu konstituushinii jijjiiranii turanii yeroo kanatti ammoo asii godaanaa jedhaniini mallasfaa warra caffee Oromiyaa kana yeroo sanitti pirezidaantiin Juneddiin ture godaansisuuf warri dhiibbaatti godhe hojjetaan mootummaa naannoo Oromiyaa kan Finfinnee jiraatu kun hedduun isaa deemuun barbaanne hinditi. Yeroo kanatti dhiibbaatti fidanii federaal poolisii fi maaliidhaan akka isaan godaanan dirqisiisan jechuudha. Yeroo kanatti waldaan Maccaaf Tuulamaa falleen hiriira yaame nulleen akka barattootaatitti gaafii kana gaafannee yuunivarsiitii Finfinnee keessatti hiriirree jechuudha. Gaafii lama qabna ture yeroo sanitti tokko kaabii yuunivarsiitii san keessatti gumii aadaa fi afaanii qabaachuu qabna. Gumiin akkasii sinagixin maali jedhanii Amaaraa torbaanti guyyaa tokkoon kabajama ture. Afaan Amaaraa kan afaan Oromoolle jiraachuu qabaachuu qabna nu kenna gaafa jennu nu kennuun barbaanne isaan ijoollee barbaadanii akka namni OPDO yookaan namni wanni mootummaa kanaa akka waan san hogganu barbaadu ture. Yeroo sanatti immoo namni akkasitti hogganu sirriitti hin turre garuu akka carraa bara san keessa haga nama 4-5 tokko hawwataniitti I think mallaqallee kaffalanii fi haala adda addaatiin ijoollee nama 4-5 ta'an miseensa OPDO godhatanii turan. Mallaqa guddaatti baasanii ijoollee kanatti hoogganuu qaba gaafi jedhu waan jedhu nuti deebisanii jechuudha. Karaa ijoollee kanaatiin godha. Formally nuun deebisanu garuu ijoolleen beeksisa baasti cadhistee dhuftee maxxansiti karaa kenna fidaa warri walaloo qabdan warri maalii qabdanu jedhu. Galma eeganuu eeyyamanii nu banamee achirratti seennee nama filanna malee maaliif akkana gootu jarri kun jennee ammas iyyannoo itti galchina. Isuma kanaan piroosesii kanarra adoo jirru dubbii Finfinnee irratti immoo hiriirri waldaan Maccaaf Tuulamaa hiriira yaame hiriira kana dhandhe. Hiriirri kun Masqal Square yookaan Abiyoot Addabaabaayii lafa jedhamu santi ture. Hiriira san keessa gaafa sanitti uummanni Oromoo lafatti hin hafne jechuu dandeenya. Mootummaan gaafa hiriira san Maccaaf Tuulamni gaafatu eeyyamellee hin jenne dhoowwellee hin jenne. Carraa lama qabatee eegate. Wanni mallas carraa lama mallas irra laalaa ture. Basaastota isaa ganamaanuu bobbaasee gaafa san naannuma Masqal Square sanittuu loltuu baay'ee makiinaa dhedheeraadhaan makiinaa keessa ciciibsanii makiinaa dhedheeraa dhoksanii achuma gara Giyoonii gulaan gara lagaa gulaan akkasitti tarreessanii loltuu 1000 achitti tuulanii basaastota isaanii ammoo magaala guutaa keessa bobbaasanii karaa naannoo adda addaatiin bobbaasaniiti akkaataa carraa lamaan eegataa turan. Tokko yoo namni baay'atee dhufu teete hiriira bittimsuu. Yoo namni xiqqaan callaan kaba'u taate hiriiratti dhiisu. Namni muraasni qofni yoo ba'e namoota xiqqaatti mormee jedhanii achumaan immoo demokiraasiillee kun mirgi hiriira ba'uullee hin jira waan jedhu argisiifachuu barbaade. Yoo namni baay'atee kan dhufu taate dubbiin gara biraallee deemuu dandeetti. Gaafii namni haganaa gaafatee waan inni jedhullee dhufaa. Pireesharii itti uumamti. Hattuun akka nuti yaannu kana qofaa miti warri kun hattuudha. Hanna hattuu ta'uufiif beekaa. Aangoon qabate tun ta'a isaanii hin malle akka ta'e hin beekaa. Qabeenyi irra jiru sun ta'a isaanii akka ta'e hin beekaa. Lafti irra jiran ta'a isaanii akka ta'e hin beekanii. Namni Oromoon kumaatamni naannoo sanatti walitti dhufuunu masaraan mootummaan lachuma bira waan ta'eef sodaatan jechuudha. Isa kana waan sodaataniif carraa lama kana qabatanii eeggatan. Akka carraa ganamaa kaasanii karaa Finfinnee seenamu hundaa cufanii magaalota keessa naannoo san hundaayyuu namatti bobbaasanii eegan. Yoo isaan laalan ganama hoo saatii 3 ta'u uummanni akka jiru lafa garagale. Naannoo Finfinnee sanirraa kun fardaan dhufa. Namni baay'een garas deemaa jiraachuu gaafa hubatan hiriira san dafanii adoo namni baay'een bakka san hin geenye makiinaa gurguddaa fidaniitu laal. Uummanni poolisiin argu makiinaa qofa arga. Makiinaa dhedheeraa kana fidaniiti tiraakii gurguddaa kana fidanii naannoo sanin naannessan kana fuuldura isaatti. All of a sudden makiinaa keessa ciciisaniira nadaa jarri. Federaalli kun makiinaa keessa ciciistee jirti. Achuma keessa akka onni dhukaatee gayyaate jechuudha namarra harcaate. Gaafsi namarra harcaatu namni rifatee kaan tumtee kaan caccabsitee uummata kan ijoolleen atileetonni nu baay'eedha. Taappeellaa qabatanii dhaabataa turan nama kan caccabsanii. Gizee tumaata san jalaa onni jennee gara naannoo Istifaanos jedhamu kana turani.
achi bakka nama sadi taanee akkana dhaabanna ijoolleen sun gariin biyya keessa jirti maqaa dha'uun hin barbaachisu nu hura dhaabannu amma taaksii eegataa jirra. Achi federaalli tokko dhufee na dhiiba deeme achi naan jedha gara rakkiiloo gura irii ol achi na dhiiba. Maaliif na dhiibdaa jedhaan taaksii eegataa jirra bar jedheen deemaa jedhee nu dhiiba jechuun ispeeshaalii ana dhiiba. Awwaanan dhiibiin kaatii taaksii eegataa jirra eessa deemnaan jedhaan. Adaatii amma adoo akkas jedhuun adoonni na dhiibuu yoo achi ilaalu pikaappiin achi dhaabattee jirti. Adaa amma hidhaa fi nu oofuu jiran. Ookee maaluma jedha jarri kun maal ta'esitti ta'ee maal balleessinee jedha. Adaa karaatiin gama keessaa ijoollummaan waliin barannu namni basaasaa namni sun Kabaa Mokkonnin jedhama. Gizee sanitti yuunivarsiitii Finfinnee keessa namni akkasiin nu basaasaa ture nama sadi namni gurguddaan tokko Zannabee Giiloo jedhama tokko Kabaa Mokkonnin jedhama. Gurguddoon isaan kana Oromiyaa Caalchisaa jedhamu tokko fas jira. Ijoollee kana ture. Isaan kana keessaa tokko Kabaa suni agarsiisa qubaan agartee mucaan ijoollee qindeessu isa sanii jedheeti jalatti himee jira. So amma dhufanii nu dhiibanii nu nama sadii oofan sadii moo afurii nu oofanii pikaappii kan gubbaa nu baasan. Pikaappii kana gubbaa poolisiin hedduun akkana dhaabattee jirti tarooftee makiinaa gubbaa. Yoo an dhufu kan poolisii galaa maxaalan deedama qocaallaan jedhan. Makiinaa kana akkuma koreen gattee yoo an gattee ilarra na dhiite jechuudha sirra. Ammallee jirti mallattoon sun kun as gubbaa kan akkana. Ilti tun waan hafteen seenee yeroo san lafteen gurraachofte dhiigee sirra na yaa'ee shamizii kana cufa akka jiru na balleesse. Bakka kana gubbaa akkasitti wannaa'ee garuu iji kiyyaa hin hafte. Akkasitti nu hidhaniiti gara Kaazaanchis kanaan nu hidhanii achi uumallee waan agartee seeraan ala akkasiin na tumanii maal dhiiroo maaliif akkana na gootan jedhee bakka inni sanfaatti iyyaa ture. Jarri akkana na goote seeraan dhiyaattu jedhee hin jirti miree tamanama wanni kaan iyyaa ture. Akkuma jiru jecha nurraa fuudhanii maal jedhanii akka hiriirri seeraa ala ta'e hin beektanu akkamitti hiriira dhuftan maal jennaan seeraan alaa miti hiriirri himamee wanniidhaan himamee dhufee eeyyami gaafatamee jira gazeexaarra waan adda addaarra hordofaa turre hiriira seeraan alaati miti jennee. Okay isaan ammoo maal jedhanii akka hiriirri seeraan ala ta'e hin beekne ture jedhaa bakka ta'u. Akkasuma jecha nurraa fuudhanii nu gadhiisanii yeroo akkasii akkas taane kanumatti aanee gaanulleen amma emotional taane agartee rukutamuun maaliin kun gaafa dhufu itti aanee nu hiriira gibbii keessa baane gaafa nu hiriira baanu san poolisiin illee poolisii kaabii san eeyduun ariine haga federaaliin akka carraadhaa federaala itti qopheessanii Finfinnee gaafa san immoo pirezidaantiin Jarmanii magaalaa Finfinnee dhufa waan ta'eef waaqni baase federaalatti wanni nutti goone. Achuma garuu isaan wanni godhan amma tarkaanfii nurra fudhatuuf qophaa'aa jiran agartee baay'ee aaran gibbii keessatti gaa leenca guduruu Oromoo leencuma duruu kana fasirbaatti hundi kana goone. So akka malee aaranii jiranii aarii saniin achirraa ka'anii wanni godhan ETVdhaan dhufanii bakka librariin Kennedy Library jedhamu tokko fa xiqqoo ijoolleen gaafa ka hiriira san keessa basaastotuma warraatiin itti caccabse jechuun addee lamaan takkallee teetu. Dhogginee turre guddoo dhoggaa turre nama waan kana godhu warra makamee dhagartee gaafa hiriirri tokko bahe warra makamee balleessu jira. Waan san wanni balleessanuufi hiriirri kun waan karaa nagayaatiin godhameef waan wanni itii miti badii biraatti gahaa jira jedhee agartee mootummaan ammoo nagaa eessisuuf badii ittisuuf dirqama itti jira waan jedhu kana fayyadamuu fedhan agartee qabeenya badeera jedhan ittiin nama hidhuufi yoo hiriirri tokko bahe waan akkanaa godhanna. Achi keessa namoonni basaastotni isaanii laayibireerii kaanillee dhagaadhaan dha'anii eenyu akka dha'e beekuu hin dandeenye nuti isa kana fa'a ETV wanniidhaan kaameraadhaan dhufanii waraabanii qabeenya miliyoona 1.5 barbadaa'ee jedhanii ETV irra dabarsaa turanii. Namni gaazexeessaan Oromoo tokko garuu atiin kenname suni Dammaqaa Nagaasaa Dassuu Duulaa eenyu akka walii ta'e hin beeku. Dammaqaan fakkaata. Galeetti dhaqee bakka kaan waraabee waan qabeenyi bade sun baay'ee xiqqaadha miliyoona 1 dhiisiiti 50,000 guutumoo waan ta'e jedhee gabaase inni immoo ETV kaafaan sagantaa afaan Oromoo irra gabaase baqate jechuun namni sun. Inni yeroo sanitti kun eeganurra ga'een duuba gaafa kana ijoolleen nurraa hidhanii ijoollee 8 nurraa hidhanii nu jalaa baafanne ijoolleen tun haa baatu jennee amma hiriiratti fuufne jechuudha. Ijoolleen tun haa baatu jennee gaafa hiriiratti fuufnu amma University keessa basaastota nu galchanii basaastonni kun bakka dukkanaan nama eeddee yeroo ati library baatu yeroo naannoo dormii keetii
baratama fakkaatanii achi keessa deemanii bakka dukkanaan nama qabanii nama reebuu si sodaachisu. Shugguxii si dhaabanii si jeefna rasaasa tokkottu sigaa maali gocha kanarraa deebi'i. Maaliif lamin arfaatti maalim namaan jedhu maatiin kee hiyyeessaa miti maaliif mootummaa waan fedhe si godhuu danda'a. Asumatti ziyuun dafa haalleen maali namaan jedhanii sosodaachisaa godhanii sosodaachisaa kana bira immoo waan biraa godhaa turan. Waan irraanfadhe keessaa tokko gaafa hiriira Maccaaf Tuulamaa gaggeeffamu san hiriira sanii galgala san makiinaadhaan dhufanii waraqaa raabsanii yuunivarsiitii keessatti. Nunis waraqaan bittinsina turre. Waraqaan isaan bittinsan sun immoo maal jedhaa jalnoonni gootonni barattoonni Oromoo guyyaa har'aa sabboontonni Oromoo guyyaa har'aa hiriira ajaa'ibaa godhanii mormanii akkana godhanii jiru. Warri hiriira san irratti hin hirmaatin ammoo isin gantoota maqaa keessan dhaaba kenna maalii adda bilisummaa Oromootiif dabarsinee jirraa maal jedha waraqatichi. Eenyutu jarumatu facaasaa jechuudha waraqaa? Jara facaasaa madeeninatoota facaasaa beeki. Basaastota wayyaaneetu facaasa. Wanni kana facaasanii fi barataa Oromoo jidduu garaagarummaa uumuu fi barataan hiriira sanitti hin hirmaatin akka of shakku. Okay, barattoonni kennaayyuu akkana nuun jedhanii nuti isaan akkas nuun jedhanii jedhee akka inni of shakkuu fi barattooti akka addaan baatu. Akka addaan wal baasan garaagarummaa uumuu fedhan. Shakkiillee uumuu fedhan. Shakkii kana wanni uumamuun keessatti tokko nama cimaa ta'ee beekamu fa'a inni bara OPDO'n hojjetaa jedhanii olola akkasiillee inni ololchiisu. Olola akkasii ni ololamaa. Ololli biraa kan isaan ololan immoo barattoota ciccimoo yuunivarsiitii Koree barattoota Oromoo hooggantu kana mallaqa nyaataniiru jedhanii oduu akkasii odeessaa. Basically warri waan akkasiitiin deemu ijoollee yeroo sanitti miseensa OPDO taatee jirtu. Isaan nama muraasa warra kanatti olola akkasii kan afuufa. Ibaluufaa barba mallaqa birrii haganaa nyaattee mallaqa ijoollee eebbifamtuuf giraajuweeshin bulleetiin akkasitti mallaqa dhaabarraa dhufa akkasii nyaatanii jedhanii wanni akkasii kun bal'inaan odeessu ture. Garuu ka'umsa isaa soorsii isaa dhandhee bira geenne akka ijara kanarraa beenne isa sanillee dhaanfinee jechuudha. Kan biraa immoo gaafa nu amma hiriira kana gooneen duuba yeroo jiru kanatti yeroo nu ijoolleen hidhamte nu gabbaatu jennu kana keessa waraqaa biraa raabsan ammas. Waraqaan isaan gibbii keessa raabsan maan jedhaa one thing to remind you tokkoffaa warra yuunivarsiitii san bulchu wanni godhan sodaachisa. Pirezidaantii yuunivarsiitii Indiriyaas Isheetee fi Dr. Saamu'eel Asaffaa itti aanaa pirezidaantii waan akkasii ture. Isa kanafa isin warri gorsitoota diktaatirichaa gorsitoota mallasii jechuusaas yaa tarkaaffii isinirra fudhannaa. Akka dhaaba kamii ta'aniiti ka sodaachisu? Nu akka barattoonni Oromoo waan kana barreessanii raabsaniiti duubarra sitti himaa jalatti waan inni jedhu. Jalatti maal jedhaa from supporters of OLF and the lovers of Finfinnee jedha. Warra jaallattoota Finfinneetii fi deeggartoota OLF jedha. Gaanami gibbii san keessa jiru baratuma agarte. Nu akkasitti nu farrajuu isaaniiti. So maal godha kanaaf immoo Amaaraaf Tigree ajjeesuuf fixuuf holocaust commit gochuuf qophoofnee jirra. We are ready to commit a holocaust against Amara and Tigree maal jedha. Inni kun kamaali warri yuunivarsiitii bulchu kuni xiqqaatullee warra xiqqoolle taatu baratee jira. Tarkaaffii cadhisee akka dhaggeemu fudhatu. Amma wayyaaneen bara san keessatti wannan booda naagale yeroo san hin naangalin barataa sabboonaa kana keessaa xaraganii barataan gadi hafe sodaatee akka OPDO ta'u feetee jirti. Nu ari'uu feetee jirti. Nu ari'uu fe immoo tokkoffaa warra yuunivarsiitii bulchu kana haala adda addaatiin akka isaan ilaalcha hamaa nurratti horatamu. Akka isaan murteessanii nu ari'uu fi nu ari'an kana godhuu barbaaddi. Kanaaf ijoolleen tun ijoollee like uummata iyyuu fixuu genocide iyyuu komiit godhu feetu ijoollee kanaati. Ijoollee sammuun isaanii badee totally waan jedhu agarsiisuu barbaada. As keessatti dhiifama naa godhe afaanitti si qaba. Hubannoo nama tokko kennuudhaa fi fakkeenyaa fi akka dhaaba ABO ta'aniiti ka barsiisota sodaachisaa jiranii akkasirraa hubachaa jirutti isaanii osoo aangoo qabanii direct jara kana osoo argachuu danda'anii tooftaan isaan dhimma akkasiisan itti fayyadamaniif maaliif sitti fakkaatee yaadda? Aangoo hin qaban isaan wanni barbaadan isaan kuni nama haga danda'anitti bara haga dubbiin dhuftee to'annaa isaaniiti ala baatutti namuma seeraan waa hojjetu fakkaachuu fedhan. Nama seeraan waa hojjetu fakkaachuuf immoo nama miidhuu fedhan san diraamaa irratti taphataniiti.
adoo jara kanaan directly deema ari'a adoo hin jenne iyyuu akka nuti waan hamaa hojjetaa jiru fakkeessanii ofii hojjetanii waan nu hojjetin ari'a adoo jaraanuu hin jenne jarri nu ariiti jechuudha. Directly amma ari'a jechuun karaa adda addaa jaraatti illee hin himani. Ijoolleen kun waan hedduu balleessaa jiranii waan akkanaa godhaa jiran ijoollee gaarii miti waan jedhu itti himani. Garuu jecha ifii jedhan san mirkaneessuuf jecha waan nuun hojiin diraamaa godhuu qaban. Fakkeenyaaf ebelufaa barii abaa'oodha yoo jedhanii nama tokko farrajuu fedhan abaa'ummaa san mirkaneessuuf jecha alaabaa fuudhanii mana isaa kennan. Waan kun boombii fi waan meeshaa waraanaa adda addaa fidanii mana namaa kennanii nama waliin qaban maafi godhan mirkaneeffachuuf dhagartee waan kana diraamaa waan sila nama kana miidhuu fedhan. Isanii miidhuurraa fakkeessuu barbaadan agartee haga danda'anitti waan isaa hojjetan kana namni hundi akkasitti akka namni beeku hinuma beeka garuu hundinuu yoo beeke bada beeke nama haga ta'e sobuu danda'u qabda. Nama qaraan sobuu qabda. Fakkeenyaaf asirratti jaroota ofii dhiibbaa irratti godhanii waan tokko dalasiifachuu danda'an kan nama biraa fakkaatanii dalasiisaa jiran kana. Wayi akka ofii dhiibbaa irratti godhan osoo hin fakkeessin jara biraarraa akka dhiibbaan kun irratti dhufaa jiru fakkeessanii jaruma kakaasaniiti booda yoo rakkoon tokkollee dhufe irratti garagalchuudhaaf wayi ta'a. Sulleen gama tokkoon nu uumiti yuunivarsiiticha tarkaaffii kana fudhatee waan jedhu yoo dubbiin cimtellee dhagartee jaruma kanallee ari'u. In beektami waan tokko asirratti waan asitti himuu fedhu ummati kennallee mara akka beekuu fedhu jechuun waan kana waan dubbise irraa dhagge hoggaa nama rashananu amma dargiin hoggaa ummata fuudhee dhabamsiisu fixu yookaan nama ijjeesu nama fakkeenya nama 10 yoo ajjeesuuf deema nun teete nama ijjeesu bira keenii ergan. Namoota saniin duuba ammoo namoota ajjeesan san ka ajjeesu. Qulqulleessuu jedhanii namoota san ajjeesu ammoo ka biraatti duuba qophaa'a. Namoonni lamaan sun dhaqanii nama kaan bosona keessa geessanii tarree galchanii yaa'u iji hidhamee maal jedhee qawwee akka jiru xarreetti godhanii fixan. Yoo isaan ajjeesanii awwaalanii isaan fixanii irraa bahan namni isaan hin argin ammoo isaan lamaan illee dhabamsiisa. Dhabamsiisee warri kun hundinuu awwaalama jechuudha. Warrootni lamaan qara namoota san ajjeesanis hin qulqullaa'u. Maaliif kun godhama yoo jedhame boru gaafa mootummaan sun jige bara ajaja ebeluutiini ebelu fa'uura san nutti fixee jedhanii himuu danda'an. Torture ta'anii waan adda addaa ta'anii himuu danda'an agartee. Akka faana balleessuuf jecha qara waan ta'e hojjechiistee achi isallee dhabamsiista. Kun akka ammaa kun immoo bifa sanillee ta'uu dhabu. Ammallee wayyaaneen ka fayyadamtu bara namoota biraa hojjechiisti. Fakkeenyaaf tarkaaffii fudhatamu tokko waan adda addaa namoota biraa eega hojjechiisteen duubatti gaafa dubbiin itti cimte ammoo namoota kanaayyuu deebitee seeraan gaafatti hidhuullee dandeetti ajjeesuullee dandeetti. Waa lama tokko namoota nu ajjeesan san nurraa ajjeestee ka jedhu gama tokkoon achillee wanni uumuu feeti. Gama biraatti immoo ragaallee ofirraa balleessiti. Dhugaadha. Wanni amma ati haga ammatti haasawaa jirtu kuni dhibmuma dameeti kaa waan of keessaa qabu. Daawwattoonni keenyas gariin dhimma mata duree jettanii fi itti osoo dabartaniifaa jedhanii ka koomenti godhaa jirantu jira yoo ati bira mul'achuu baate argaan jira. Mee walumaa galatti har'a waa'ee dhimma basaastummaa dameeti kaa keessaa tokko kan ta'e waa'ee basaastummaa kana mee haalli mootummaan tokko itti caasaa basaastummaa kana ijaarachuu danda'u namni tokko beektaa hundee rakkoo tokko yoo beeke rakkoo san furuudhaaf salphaadha jechuudha. Kanaafi mee haala itti caasaan basaastummaa kun ijaaramu jettee yaaddu mootummaa tokko keessatti nuuf ibsita. Okay, galatoomi. Duraan dursa basaastummaan maaliif barbaachisa waan jedhurraa yoo jalqabe gaarii natti fakkaata. Hayyee. Basaastummaan jechuun gathering of information sassaabuudha. Inni kuni usually waan takka godhuu dura waan san beekuu qabda waan ta'eef waa qorannoon godhamee waan tokkorraa waan godhuu feetu irratti beekumsa akka horattu waan godhaati. Biyyoota adda addaa mootummoonni addunyaa kana hundinuu caasaa basaastummaa qabu hin ijaaratu mootummaa keessatti.
akkuma humni waraanaa jiru akkuma caasaan diinagdee yookaan immoo ministeerri diinagdee caaseffamu akkuma ministeerri barnootaatii fi ministeerri guddina development karaa infrastructure adda addaa caaseffamu kan caasaan tikaa dhokataaniin ijaarama. bara durii agar ውስጥ ሚኒስቴር jedhuun bara dargeemmaa agar ደህንነት ሚኒስቴር jedhamana fakkaata. Wayyaanee keessatti federaal guddaayochi ministeerii jalatti ministeera dhimma federaalaa jalatti caasaan basaastummaa kun jira jechuudha. Innummaan kun ammoo dipaartimentii gosa gosaa qaba. Ka basaastummaa uummata jiraataa uummata irratti bobba'u jira jechuun yaada uummataa guurisa. Waajjira adda addaa keessatti daldaltoota illee keessatti hawaasa hunda keessa akka bobba'ee guyyaa guyyaadhaan waan hojjetamu waan adda addaa waan xiqqoo adda ta'e yoo dhaga'anu gabaasa godhan jechuu galgala. Waan guyyaa keessa oolan waan dhaga'an uummanni haasa'u kun cufti gabaasa ta'a. Wanni kun walitti cuunfamee yaadi uummataa maal fakkaata ilaalchi uummataa maal fakkaata wanni jedhu deema jechuudha. San qofaa miti waan gaazexaa irra bahu waan reediyoo irra bahu waan adda addaa kitaaba namni barreessu irraa cuunfanii odeeffannoo akkanaallee arganne walii jedhamu cuunfamee deema jechuudha. Amma immoo bara kana feesbuukii farrallee hin guurama. Sun agartee overall ilaalchi uummataa maal fakkaata wanni deemaa jiru maali wanni haaree jiru maali waan jedhu cuunfamee dhaqaa uummati haasa'us haala adda addaarraa wanni argamu hunduu ni jedha jechuudha. Inni kun yoo hin jiraanne mootummaan biyya tokko to'achuu hin danda'u. Biyya tokko to'achuudhaaf waan deemaa jiru beekuu qaba. Waan heegarii dhufullee agartee waan amma jirurraa ka'ee tilmaamuu danda'a jechuudha. Inni biraa immoo fakkeenyaaf military intelligence'iinis jira. Warra hidhatee irratti bobba'anii basaasa warra humna hidhattoota irratti bobba'ee basaasa biyyoota alaa irratti gaggeeffamullee jira. Keessattuu biyyoota ollaa irratti basaasni hin gaggeeffama. Biyyoota ollaa qofatan biyyoota diinummaa walirraa qaban irratti xiyyeeffannaa guddaan kennamee sochii biyyoota sanii gaggeeffamu. Maaliif biyyi sun biyya keetirra duuluu danda'a, waraana sitti banuu danda'a, haala adda addaatiin warra si mormu sirra ijaaruu danda'a waan ta'eef dammaqinaan irratti hojjetama. Dammaqinaan eegatta jechuudha biyyoota san. Sochii biyyoota san keessa sirri basaastuu bobbaafattee adeemsa biyyoota sanii aangawoota biyyoota sanii keessa illee yoo dandeetti qabattee sanii mutii haala adda addaatiin basaastota keeti aangawoota sanitti akka dhiyaatan gootee haalli isaa haala hedduudhaan bifa saniin faayidaa biyya keetii eessifachuuf faayidaa biyyoolessaa eessifachuuf basaasa kana caasa basaasa kana diriirfattee biyyoonni hundinuu isa kana godhan. Isa kana keessatti gaawwanni beekamuu qabu biyyoonni adda addaa biyyoonni cimoo jedhamu. Siyaasaaf olaantummaa adda addaa qaban kun biyyoota caasaa basaastummaa yookaan tika kana olaantummaa qaban jechuudha. Tika yoo jenne irra wayyaa tika yookaan immoo dooyaa jechuu dandeenya. Biyyoonni fakkeenyaaf United States of America fudhatan caasaan basaasaa CIA jedhamu qabdi. Central Intelligence Agency inni kun baay'ee bal'aa cimaallee biyyoonni akka Israa'el Mossad ka jedhamu qabanii. Kara biraatitti irree Israa'el jedhama. Inni kun jechuun maali? Waraana isiillee caalaa teknooloojii maalillee caalaa wanni biyya san jiraachisu basaasa kana jechuudha. Odeeffannoo argatan sanii odeeffannoo saniin odeeffannoo caalmaa argatu waa'ee diina isaanii caalaatti beeku waan ofiillee of keessallee akka namni hin galle haala saniin hin to'atu haala ammoo dabranii waan sila icciitii biyya tokkoo ka biyyi sun biyyi biraa akka hin beekne barbaaddu beekuudhaan faayidaa biyyoolessa ofii eessifatu jechuudha. Raashaan fakkeenyaaf Raashaa fi United States jidduu yeroo dheeraa waraana qabbanaa jedhamu Cold War ture. Walitti dhukaasanuu basaasaa wal dorgomanii saatalaayitii wal dorgoman adda addaa kana wal dorgomu ka Raashaa KGB jedhama ka asii akkana jedhama. Warri kun wal keessan nama bobbaasa. Raashaan as keessan nama bobbaastee biyya USA kana basaasti. USA illee Raashaa keessan nama bobbaastee basaasti. Haga danda'ametti USA yoo basaastota biyya sanii argatte isaan san jijjiirtee faayidaadhaan waan adda addaatiin qabdee jijjiirtee itti fayyadamuu yaalti. Kun jira kana jechuun maali? Haala akkamii fa'aa jijjiiran fakkeenyaaf
basaasa biyya sanii tokko adoo inni hin beekin namni immoo basaasa biyya Ameerikaa ta'e tokko biyya san keessatti dubartii ta'uu dandeetti. Fakkeenyaaf yoo sun dhiira ta'e tun dubartii yoo ta'e wal arganii isiin isa beektii inni isiin beeku haala adda addaatiin dogoggorsiittee gara jaalalaatiin yookaan immoo gara fedhii foonii kanaan qabachuu dandeetti. Asirra wanti ati beekuu dandeettu seera qaba. Warri waan kana hojjetu naamusa eegachuu qabu jira. Naamusa san keessaa akan baane ka jedhu jira. Hin beekan. Ka gamanaallee naamusa ofii danda'e qaba. Fakkeenyaaf sagaagaltummaan haala hin beekamneen godhamu baay'ee dhoorka. Maallaqa yookaan immoo haala hin taane machaa'uun yookaan haala waan hin barbaachisne bakka hin beekamnetti bakka wanni isaa kenname ala bahuun dhoorka. Isa san yoo dabre yoo takkaare achiin duba tarkaaffiin itti fudhatamu cima ajjeechaa ta'uu danda'a waan tokko ta'uu danda'a. Naamusa yoo darbuun baay'ee strict. Basaastota kun wanni isaan wal godhan maal akkuma godhanii basaasa isa biraasan naamusa xiqqaasaa akka cabsu godhan. Deebii haga barbaachisu oli akka unu ta'uu danda'a, kennaa wayii ta'uu danda'a yookaan immoo akka inni jaalalaan yookaan immoo sagaagaltummaarra hirmaatu affeertee gooti jechuudha. Amma maal naamusa tokko cabse jechuudha. Eega kana cabse gaafa inni kana cabsu hin waraabbamu. Viidiyoo riikardi ta'a yookaan waan ta'e haala ta'e riikardi ta'a. Yookaan haala ta'e naamusa inni cabsu tokko akkuma godhanii maanoo wayii tuqsisiisa. Achiin duuba abboo jedhaniin amma seera kanallee cabsitee jirta kana agati basaasaallee si beenna yoo ati immoo kana nuu godhi yoo kana nuun godhu jette kana warra keetii dabarsinee kenninaa. Naamusa san cabsu jechuun badii guddaa akka ta'e hin beeka. Naamusa san adda waan dubbiin isaa tun irraa riippoorti teetee waan tokko ta'u maal godhu jalqabaa hayyee tole jedhee asillee odeeffannoo kennuufa jalqaba jechuudha. Kanaafuu maanoo tuqee jira karaa keessaa bahu. Dabale jantii san ta'a jechuudha amma. Kiyyoo keessa gale jechuudha. Akkas ta'a jechuudha. Yeroo kana jarri sunis irra geettuu hin ajjeesti. Tun immoo haga dandeettetti akka inni hin beekamne akka warri sun isa irratti hin beekne godhanii suutaan dheeressu jechuudha. Maaliif dabale jantii tokko argachuu jechuun waan salphaa miti. Nama soorsi guddaa argatte jechuudha. Isa kana akka haga danda'anutti birriitti dhangalaasanii qabeenyatti dhangalaasanii achillee warri sunillee jireessaa jira kennaafii jira. Asitti ammoo caalmaatti seeftiin isaa baay'ee eegani haga danda'anitti akka warri sun irratti hin barre. Akka warri sun irratti hin beekne haga danda'anitti eeganii akkasitti dhagarte. Innillee amma dirqii isaati eega kiyyoo tana keessa galee waan godhuun qabu hin elmama jechuudha. Hin elmatan achiin duubatti dhagarte odeeffannoo elmatanii namoota akkasii argate olaantummaa argachaa deema jechuudha. Maaliif kaampii biraa keessa mooraa biraa keessa waan jiru akka sirriitti argatta jechuudha. Kun haala saniin fakkeenya tokko isinii kennaa. Nama Carlos Qabaroo jedhamu Carlos Jaakil jedhan immoo maal jedhan Qabaroo kana isaa afaan Faranjiitiin. Carlos nama jedhamu beektuumi bara durii nama akka shororkeessaa ammaa kana jechuun namicha hamaa tokko. Warra westii kana kan jaalatu warra lixaa kana irratti tarkaaffii fudhataa. Black September ka jedhamu faa warra kubbaa miilaa taphatu gizee tokko Jarman keessa akka fixe warra kubbaa miilaa taphatu warra Israa'eliif akka fixe xiqqoo ilaalchi isaa gara sooshaalizimii kanas fakkaataa garuu warra lixaa kanan jaalatu namichi suni guruupii xiqqoo qaba. Jaakil jedhamu Jaakil adoon waan jedhamu Carlosin suni isa kana irra gahuu dadhabanii dhumarra nama isa waliin hojjetu tokko akkuma ta'anii irra gahanii maanoo tuqsiisan. Namicha sana eega qabataniin duuba maallaqa guddaatti dhangalaasaa namicha isa waliin hojjetan jechuudha. Adeemsa Carlos hunda karaa isaatiin beekanii eessa akka inni jiru eessa akka inni jedhu maaltu akka jiru akkanuma doo jedhamu dhumarra Carlos ajjeesna jedhanii Carlos kan akkamiin goona hin ajjeesnamuun qabsiisna ka jedhu irratti hojjetaa turan warri Mossad. Amma adoo irratti hojjetanuu maalti ta'ee dubbatanii ajjeechaan namicha kana rakkisaa hin ajjeesna jedhan nama hedduu balaa namatti buusaa namichi kun nama rakkisaa maaliif ajjeesuu rakkanna poolisiin haa qabsiisnu jedhani. Biyyi kun maali biyyi inni jiraatu I think Awurooppaa keessa biyya Awurooppaa wayiiti. Poolisii biyya sanii dhaqanii namicha isaa tokko keessaa qabatanii mire dabila jantii godhatanii. Bakka inni jiru maali namichi itti hime achumaan poolisii
poolisii amma ofiidhaan ammoo jennaan ofiilleen dhaan riskii maafi fudhanna namichummaan dhaqee qabsiisuuti jedhan. Namichuma isa jalaatii daaverti godhatan kana poolisii dhaqee poolisii waliin dhaqee qabsiise jedhanii. Namicha poolisii fidanii namicha waliin ergan. Poolisii qabatee dhaqee namichi. Poolisii qabatee dhaqee amma dhaqee poolisoonni immoo bakka mana namichaa biraa yoo bahan koornara qabatanii balbalatti dhadha'e jedhanii. Namichi kun dhaqee itti dhadha'e balbala. Kaarlos Maraataan keetti mana isaa keessaatii qaawwa adda addaa qaba waa ittiin ilaalu qaba yoo inni ilaalu namichi dhadha'u jira namichi hiriyaasaa komreedii yookaan immoo ni jaallisa achuma poolisiin koornerii jirti. Gitaara taphachuu ture gitaara kaan balbala banee dhufee gitaara taphachuu jira jedheetti gitaara kaan lafa keessatti shugguxii fi fudhatee qofa qara namicha kaan ajjeese. Achi poolisoota kaallee daaraa godhee miliqee jechuudha. Kaarlosiin sun yeroo tokkonna maal siin jedhu fedhee nama qaama hunni keessaa akkasi garagalfatu hin jira. Dabila ejentiin jedhamu kun yeroo namni faayidaa dhaabatee fiirraa faayidaa diina isaatii immoo hojjetu jechuudha. Qaama sila basaasuu qabu sanii fi odeeffannoo yoo kennu jalqabe yookaan qaama sila irratti hojjetuu qabuuf odeeffannoo yoo kennu ta'e qaama haala saniin haala dhokataa ta'een agartee yookiin ta'e akkas jedhama inni kun kana. Hayyee namoota daawwataa jiraniifis yeroo takka carraa kennuun dirqama. Gaaffii tokko kareefu namni wahii gaafateetu jira. Oromoon nuti maaf intelijensiidhaan of hin ijaarree ka jedhudha gaaffiin isaa. Hedduu gaarii ka Oromoo kana guyyaa deebinee jenne Oromoon ammatti dhimma kanarratti I think guddoo duubatti hafnee jirra jedhee yaada. Diqoosi xiinxaluu goonamee hin xiinxallamee haala ammoo irra jiru kana. Waggoota dhibban dabran keessa gara tikaatiin Oromoon gabbu'ee jira jedhee yaada. Wanni tikaa dansaan kan akka kiyyatti kun ilaalcha kiyya amma dirqama ilaalcha wanni ta'uu danda'a. Kun personal feelingii kiyya. Akka kiyyatti gadi buunee jirra. Wanni jabaan qabnu caasaa jabaa, caasaa tikaa, caasaa akkasii ijaarrannee hin jiru. Caasaa tikaa. Tika jechuun kun maal tiksa? Dantaa saba tokkoo, dantaa biyya tokkoo tiksuudha jechuudha. Waan dantaa biyya tokkoo tiksu, dantaa saba sanii tiksu, nagaya saba sanii tiksu gahaa hin qabnu. Dur hoo qabna. Oromoon dur tika guddaa qaba. Caasaa tikaa jabaa qaba duri akka aadaatitti. Akkamiin qaba jettanii yoo ilaaltan in dooyaa jedhaniiti namni yaa'ee nyaaphaan dooyaa dhaqanii dooyanii haala isaa hubatanii dooyaan suni gabaasa qabattee galti jechuudha. Galtee uchumatti himti, galtee hayyuutti himti, galtee qaama abbaa duulchisutti himti jechuudha. Gaada fa'a jira. Gaadanii dhaqanii gaadanii leenjeessuu danda'anii gaadillee hin qaban. Gaadaan alallee yoo yennaa lolaallee teete jalkoottu jira. Caasaan tikaa of danda'e yoo ammoo lafa boordarii lafa nyaaphaa walitti aanan lafa konfliktii yookaan ammoo wal dhabi jirutti walitti aanan taate ganama adoo uummati lafaan kaane salfaa jedhanii salfaan kun halkan yinuu ka'ee naannoo san to'atee abu naannoo san keessa haala jiru cufaayyuu laalee rasaasa takkaa lamaan dhukaasa jechuudha. Akkasiin uummati salfaan qoratee fixee naannoon nagaa lafti nagaa uumaa nyaaphees keessa hin jiru leen uummati horii bobbaasa jechuudha. Salfaan kun akka inni itti lafa naannoo san to'atuyyuu beekumsa of danda'e qaroomina cimaa qaba jechuudha. Innaa uummati keenya dhalootaan humna tikaa yookaan immoo sirna tikaa sirna ajaa'ibaa qaba sirni gadaa. Sirna tikaa takkan dhaggin ka addunyaa haga ammaa ittiin fayyadamin qaba. Uchuma qaba uchuma kanatti to'ata sirna tikaa kana. Kanaafuu dooyaan suni gaadduun suni sirni salfaa suni amma hin qabnu. Aadaan sun nurraa badde. Ta modernii ta ammoo ammayyaallee hin fudhanne. Ta ammayyaallee fudhannee fi ijaarree hin jiru. Ani humna tikaa xiqqaattuuti gahaa qabnaa laati kan jedhu yaadaa ture. Yeroo tokko mana hidhaa keessatti bara 2006 natti fakkaata. Nama waraana Oromoo leenjisu tokko Keeniyaa keessaa qabaniiti rasaasa keessatti argan fakkaata.
isaan hidhanii jennaan mootummaa wayyaanee immoo mallaqa guddaa kennee hidhaa keessaa baasisiisee gara Itoophiyaa akka dipoorti godhanuuf gubboo guddoo kennee fudhatee nama kana mana hidhaa keessatti argeetiin haasa'een isin yoo amma waraana tokko yoo dha'uu feetan kaampii tokko yoo dha'uu feetan akkam gootanii akkami qorattanii akkam gootanii jedhe kaampii kana yoo dha'uu feene nama gabayaa bahee galuufarraa odeeffannoo guura kaampii san keessa nama meeqaa jira jennee gaafanne gariin 50 jedha gariin 100 jedha gariin 200 jedhu danda'a average fudhanne walitti deene qoonnee laalle jiddu galeessatti tilmaama fudhanne akkasirratti goona haga ammatti gizee hedduu lolleellee akkasitti lola kan guddoon goonu yoo akka carraa jarri nutti dhufte firraa lola malee haga ammaa defense malee offensive miti garuu ammatti tanaanaan jedhe okay abboo jedheen akka kanaan deemuu hin dandeenyu no qaamni kophaatti dhimma kana qaama independent ta'e kan kana qoratu ka tika godhu qaamni tikaa tokko dhaabatee qaamni tikaa sun immoo qaama dhimmi ilaalu qofatti gabaasa qaama loltuutii fi qaamni tikaa adda bahee wanni ta'u qabaayyoo akkasillee ta'u ta'e hogganaa wanni saniitti gabaasa godhee gabaasi sun immoo analyze godhamee gabaasa sanirratti hundaa'ee tarkaanfiin fudhatamuu qabu yeroo barbaachisaa ta'etti qorannoo sanirra hundaa'ee tarkaanfiin fudhatamuu qaba wanni akkana ijaaramuu qaba sittan fakkaatu naan jedhee humnateen naaf waan kenna achi hin gahin malee kanatti ta'uu qabaa itti amanaa anillee ni garuu amma achi geenneen jiru naan jedhe so an amma yeroo adda addaatti wanni allaalee hubadhe tokko haala amma jirutti jabaa hin qabnu qabaachuun ammoo dirqama takka qabaachuun loo hin dandeenna maaltu nu dhooga aadaa teenna keessa jirti waan keenya dhoffachuulleen gara awwa qabachuulleen teennuma hin jirti habiraarraa ammoo dooyanii gaadanii waan qaamni biraa nyaaphe qabullee irraa baratuun yoo teknooloojii ammayyaallee taate yoo ta'e kompiitararra kiraak godhanii argachuu taate tunillee barnoota feetii isarrattillee qaamuun barbaachisu bobba'ee amma aktivistoota tokkofaa arguun addan warra haakii godhee websaayitii adda addaa godhe inni nu qaamatikaa keessaa tokko imeelii namaa haaka godhanii imeelii aangawoota sanii imeelii mootummaa sanii websaayitii mootummaa sanii haaka godhanii odeeffannoo achi keessaa jiru fuudhuunfaa inni nu qaama tikaa tokko inni callaan gahaa miti qaamni tikaa ka biraa ka qaamaan agartee waan teknooloojii alallee irra bobba'ee godhu qabaachuun baay'ee barbaachisa asirratti wanni gara tikaa kanaatii fi gara biraatiin akka hanqinnaatiin natta mul'atu tokko yoo diqqaate jechuudha nama qabsoo seenu tokko seenaasaa backgroundii seenaa maatii isaa seenaa isaa bakka dhaloota isaatii kaasee haala inni keessa guddatee fi haala inni ittiin haga guyyaa qabsoo inni makamuu sanii jiru wanni gahaan katabamuu qaba. Warra amma biyya bulchu suni qeessa 23 waan jettu qabdi. Fuula 23 kataba seenaa nama tokko jechuudha. Wanni sun maal argisiisa? Amalli isaa maal akka ta'e, maal akka inni jaalatu, maal akka inni jibbu. Ka amal hannaa qabulaan isaallee katabamee, ka amala adda ta'e aaruu qabullee katabamee. Maaniif bakka itti ramaddu beekta? Nama amala harkaa qabu yookaan harki hanna barate mulqicha munyuu qaydhan inni dhaqee ammallee waa hatuun isaa nafu. Kanaaf bakka diinagdeen keettu isa kana bakka biraa keetta. Bakka inni itti jabaa keetta. Bakka inni ciminatti qabu keetta. Nama kijibaan hama ammoo isa ammoo bakka dhagartee dhugaatti himamuu qabu huduu irraan keettu kana. Isa ammoo bakka isaan malu keetta. Bakka inni itti productive ta'u bakka inni itti bu'aatti buusunna waan kanaafu tokko seenaa walii qoratu farrallee hanqinni jira dokumenti godhuurra jechuu kiyya ammallee wanni hedduu walitti makamti waan adda ta'uu qabu adda godhuu waan an beekuun qabne natti himuun hin barbaachisu qaamni beekuu qabu callaan beekuu qaba gaafa immoo natti himuu qabu yeroo waan tokko godhuu qabutti yoo an har'a godhuu qabaadhe yookaan yoo ani gaafa muraasa keessatti akka an godhutti himuu qaba especially warri qabsoo adda addaa keessa jirutti warri qabsoo hidhannootiif waan adda addaa geggeessu loltuu isaanii
boru achi deemna boru achi bobbaana iftaan achi bobbaana aduu hin ta'in qophaa'aa bobbaa jira jedhanii yeruma deeman qofa bakki deemnasi jedhuunfaa barbaachisaa keessattuu bara kana bara teknooloojiin akkana guddate kana wama xiqqoo tokko fa'attu waan hedduu riikardi godhaa bakka ati jirtu waan argisiisu meeshaan teknooloojii hedduu jira waan ta'eef of eeggannoon guddaan teknooloojiin illee caalmaa qabaachuun baay'ee barbaachisaa isa kana immoo kafiddu namoota murannoo sirrii qaban akkuma siin jedhe baakgiraawundii namaa yoo argite nama biyyaaf dhalate biyyaaf jiraatuu fi nama dhuunfaatiif dhalate nama fedhii dhuunfaa qabu addaan baasuu dandeetta baakgiraawundiin isaa hin argisiisa isarratti hundaa'ee namni komiited ta'e namni sabboonummaa cimaa qabu wanni hin baranne hin jiru. Fedhiin guddaan keessa jirtu sun waan hedduu akka inni baratu akka inni cabsu godha haala qofa mijeessitaaf waan ta'eef gama saniin jaaruu hin danda'ama jaaruu wanni nu dhoggaa hin jiru sirriitti itti yaadamne natti fakkaata malee irratti hojjetamne malee hin danda'ama ammallee hin jiru jechuu kiyyaa mootii haga ta'e jiraachuu danda'a garuu jabaa miti akkan beekutti. Mee ammallee duubatti si deebisa reefu haasawaa kee keessatti waa'ee double agent yookaan gar lama tahanii hojjechuu kaaftee turte. Achirratti yeroo ammaa kana dhimma bilbiltuuta Facebook irra deemaa jirtu takka waliinuu argaa jirra waa'ee nama Oromoo basaasaa jiru jedhamee hafarfamaa jiru tokkotu jira. Amma double agent yeroo tahan kana fakkeenyaaf eega irratti qabame booda double agent ta'uu danda'an jette reefu yeroo dubbattu. Eega irratti beekame boodallee fakkeenyaaf akka amma feesbuukii kanarratti himamaa jirutti akka argaa jirrutti dhaabattis himamee ture namni kun basaasuudha jedhamee dhaabattillee beeksifameeti dhaabni tarkaanfii osoo hin fudhatiin hafee waan jedhamutu dhagamaa jira. Wanni asirratti gaafii natti ta'e fakkeenyaaf double agentiin kun jara lachuufuu bu'aa qabaachuu wayi danda'a ama fakkeenyaaf wayyaaniidhaaf hojjetaati achi deebi'ee adda bilisummaa Oromootiif yoo hojjete bu'aa qabaate jedhanii kanarratti hafammoo mee maali jettee yaadda waan kanarratti? Hangama kiyyaan wanni natti fakkaatu amma namni tokko fakkeenyaaf wanni kun gara lamatti haa qoonnu. Nama qabsiisu namoota nama qabsiisa jedhan kana tokko lamatti qoonna namoota nama qabsiisu fakkeenyaaf gurmuun tokko waliin ijaaramee qabsoo goona jedhee waliin ijaaramee jiru adumaa waliin hojjetu isaan keessaa namni muraasi qabamaa yookaan namni tokko qabamaa namni tokko sun tumamee caccabsanii dirqamee namoota bira himee qabsiisuu danda'a ka akkasii sun basaasummaa nuti kun lubbutti itti dhufee si qabsiise akkanaa kanaan na qabsiise hin jedhamu hangaafa ni dhamu nama nu himee jira liigii dargaggoota Oromoo waan jedhan takka dhaabneeti socho'aa turre ebeluufa'aa gurmuun kunii jedheetti namoonni keessaa qabamee nu himee jira nama san immoo dirqamee nu himee dhaanamee nu himee yookaan sodaatee nu hime jennee waan fudhanneef namni tokko waa jedheen hin jiru hallee waa takka jedheen hin beeku homaa jechuun hin dandeettu akkasiisan ka garuu parpasufuuli qarumaa infiltireet godhee keessa seenee diinaaf hojjechuuf jecha garaa fi yookaan immoo si fakkaatee garuu achi mallaqaan bitamee si keessa jiru yookaan immoo beekaa kasi qabsiise ka adoo dirqamee adoon ta'in adoon dirqamin akkasi qabsiisu adoo bilisa ta'ee deemaa jiru kasi qabsiisu inni kuni hojii diinummaati ka akkasi dirqamee si qabsiisu kun gosa lama fakkeenyaaf gurmuu akka Oromoo amma wixirannee qabsaa jirru wixirannee ammaan tan waldhaansoo godhaa jirru kana keessa tokko ka qarumaa diinni ergee dhaqee gurmuu san seeni jedheeni qophaa'ee basaasa warraa ture basaasuma humna tikaa mootummaa ta'ee beekaatuma kominikeeshinii namoota qabsaa'ota kana waliin iimeeliin ta'uu waan adda addaatiin ta'uu eenyummaa fi dhoffatee seene kun ergama qabatee seenaa yoo haalli tokko jijjiirame yookaan yaada jijjiirate abboo akkanaan na ergani duraan akkanaan na ergani ammoo amma yoo an dhaggu saba kee gurguruun feene isaan keessa kana haala kanaan ergame
jedhee yoo sii garagale kun bu'aa sii qaba. Yoo garagale akkamii bu'aa sii qaba jaraaf informationii dogongoraa jaraa erguu danda'a. Atilleen ammoo akka inni qara ergamee dhufe beekte kana jaraa ergi jaraan kana jedhiin jechaa itti fayyadamaa dandeetta. Yoo ka isaan sit qara sitta ergan ka isaan qopheessanii sitta ergan san argattee gara keetti yookaan immoo adoo sittan himne si keessa seenee akkuma nama si waliin qabsaa'uu wamati jettu jedhee kumoonni si caalaa jedheeyyuu because inni protectionii qaba waan ta'eef wamaalleen sodaatu bakka namni biraa dhaquu sodaatulleen dhaqa because inni achi ergamee dhufe qarumaa sitta makame waan ta'eef inni tokko kana inni biraa ammoo kama fakkeenyaaf dhaabni Oromoo bobbaasee hojjedhu jedheeni dhokataan akka uummata jaaru akka waan adda addaa godhu yookaan akka waraana jaaru yookaan waan adda addaatiin akka godhutti bobbaafamee jiru ka dhokatee hojjetaa jiru diinni nyaafi irra ga'ee qaba jechuudha. Yoo wayyaaneen irra ga'ettee abboo jetteen yaa si qabantee jirta gizee inni isiin isa qabdu sana namni biraa argee hin jiru yookaan itti firoomtee haala adda addaatiin akka hangafa isin jedhe sana kiyyoo wayii itti martee maanoo tuksisiittee abboo amma si qabne si jeesullee dandeenya si yoonni jedhullee dandeenya kana achi carraa biraa hin qabdu nooliin hojjedhu maatii qabda ijoollee qabda maatiin kentu qomtuu wanni jettu sin hiinuu mallaqa sin argatta kawri si ergullee nyaadhu kan biraallee nulleen immoo hagana si kennina nooliin hojjedhu wanni kentu qamu waanuma tokko qofa nutti himta waan isaan kana godhi siin jedhan waan akkanaa godhu jedhan jedhanirra ni oomate xiqqoo nutti himta nooliin hojjedhu jedhu ni dandani. Faayidaa kana qabda. Yoo kanatti garuu hidhaa waggaa hagana yookaan si jeesnaayyuu bakka si jeesnaayyuu sirra geennee jirra. Jedhaniini isa kana keessatti waan adda addaa waan sila naamusi isaa hin eeyyamne akka inni hojjetu godhanii isa kana riikardi godhatanii viidiyoo qabaachuu danda'ani. Riikardiin sun amma isaa fi kiyyoo guddaa duuba deebi'uu hin danda'u. Yoo inni duuba deebi'e haala adda addaatiin viidiyoo kan liika godhuu danda'ani yoo san dhaaba inni keessaa dhufellee hin amanu seenaan isaa akka bara baraa hin badaa kanaaf adda seenaan kiyyallee hin baduu namillee na dhaga'u nami especially waan kaayoo ba'eefiin ala kaayoo biraatti gaafa onni jedhu hedduu sammuu namaallee onni jetti nami kamuu waan maqaa badaan dhaamuun fedhu nami ani mirga saba kanaatii qabsaa jedhe tokko warra sanii ka hojjetu irra beekamuun irra odeeffamuun nama fayyaalessa nama qaraan dhalootaan yookaan qaraanuu saba kana mirga sabaa jedhee akkasii yaadee jiru adda wanni kun narraa baatu jedhee kiyyoo kana keessa galee isaa waliin hojjechuu danda'a. Isaa waliin hojjetatti fufuu danda'a akkuma itti turuun immoo nafeeffatee that's okay jedheen ifiyyuu birriin fi maallaqii fi waan adda addaa kan inni argatu sun itti mi'aawee itti fufuu danda'a jechuudha. Inni kun gosa haganaatiin jira. Isa amma ati na gaafatte yoo deebi'e namni fakkeenyaaf qabsoo Oromoo geggeessu tokko wayyaanee waliin yoo hojjetu ta'e faayidaa wayyaaneef malee Oromoo fiduu hin danda'u. Faayidaa inni Oromoo fidu qabsoo Oromooti fidu akka malee xiqqa. Ka wayyaanee fidu 99% isaanii buusuu danda'a. Maafi buusuu danda'a? Isaan dhoksee dogongorsiisee jiraachuu hin danda'u achi keessa. Dhoksuu qofaa adoon ta'in isayyuu basaasa biraatti ramadanii isayyuu hin basaasan. Sobuu hin danda'u. Iimeelii isayyuu paaswoordii irraa fudhatanii to'atuu danda'u. Waan namni iimeelii itti godhus waan adda addaa qaamni adda addaa iimeelii itti godhus to'atuu danda'a. Bilbila isaa taap godhanii bilbila isaa xalafamee dhageeffata. Wanni inni isaan jalaa dhuffatu takkaallee hin jirtu. Kanaaf hoogganaan tokko yotti bilbileetti haasa'u iimeelii itti godhan kun hunduu harka wayyaanee jira jechuudha. Akka isa namoonni kun isa qunnaman eega argattee wayyaaneen kana hundaa to'atti inni illee ma to'attan hin jedhu isaanii hojjetaa jira waan ta'eef kanaafuu